السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشياء ما أعرف فوني كبا جمتو تدا وتو تكينا أكم جرتن ونجا جرا الحمد لله رب العالمين. دا وتو تكينا أرى دي بير في جرا دا وتو تكينا دي مال كبتير بتون أنجت وانا هرولي واحد بركا كبا وانا مدرم بيسا تريلي إنو وجرا هندا هو يسنا كلماتي وانا جرا نواجي ترتن واحد دوشن تغر سيسا كغتين دبال اللي وجراتي كغنس اللي وجراتي وانت هدو ولله لكن يجد أداء أوتو تكينا شير لايك سبسكرايب وشوران نواجين ترو هندقاتنا لكن يجد أداء أوتو تكيا أمان أراكو باكي يدوفي أبا مامي نبرا هنجيرو كان جيتشا أغا تمر فيديو كيا تيونا واجين ترتن ميشالي كان ننجد شورا غتيسا إسن التهيما غتيسا بيچا سنتاني براندي سا ميشا كمي أكتاي غرا غرما ميشان توكو توكو كالاري والفاكاتو غرا غرما إني قو isin ifin ibsa isin aga tumur video kiya no jin turun akka hini rafata me isin jira kana bi chami dira wato to kinna wanna isin dira ma du jira kadir channeli banate jira channel nisa kadir family jira link isa comment to ko farre sini kaya please da ka ti subscribe go da isin jira da wato to kenna ma tin kiya garana makuma sagali dibashani ge jira garu kadir family ngana dibasa det rajira me isin hundu your video kiya da watan please please da ka ti سبسكرايب غورا كدير فاميلي سنين جرا اسومان غرا فيديو كيا وفي كيا سينه ميشي تشي سنغر سي سوتي سينا نو جين ترا هاي دا اوتو تا كينا ساني جلوبالي كانا دو غورا انغتي سا قرشي كوما لا ماجد اي توري فيديو كي ساتي دي فما نا غورا قرشي كوما شاني ساني كوني اسين دورا لي بي سي جرا غتي ني سابي كما دا قرشي كوما شان ساني كوني دي فما غودا سنين جرا بكسنتي haye da wato ta kenna amma kallaki mane camera ki ya gara na zuwar fadde jira me sholi kannin gati sa jin ti ma ha sin jira da wato ta kenna na yi gano jito haye kursi bi da dede jira kursi bi da dede ta etne me sholi kannin da kira gati sa wajin isini fi ibsa mashallah tabarakallah agbaretin deenna suni meeshali kana ufufa sontaane haadha isiitif bitte meeshaliin isin haadha isiitif bitte mashallah baay'ee meesha babbareeda dha meesha kwaalti kwaalti eeggate ajajjee haadha isiiti jechuudha meeshan kun meesha akkami akka ta'e waagar isaamu meeshan kun hundi waliigal isa meeshan kun jechuudha kagarana meesha haddisii dha meesha haddisii ka amma kana kaleessa finfinna irraa dhufetu jira fakkeenyuma meesha takka takkeessa isin agarsiisu fide kun immoo tu kanamni ajajate gara mana warraatti deemu qophaa'e jechuudha meeshaaliin isin hunduratti argitan kun saanii giloobaalii kanarraa jalqabee jechuudha qarshii 22,600 bitame akkamitti meeshaalee sana qarshii 22,600 bitame akkanaan hin jenne gatii isaa tokko tokko isaatiin isin tima daawwattoota kenna rakabootiin abbaa gadaa beekamaadha yeroo hundaayyuu siinii isaa 12,000 bandajaa xiqqoo sana tajaajilaan arfatanii suufraa isaatiif tanama jinjechuudha akkuma sadii dhibba tokko inni an tokko farraa keessin timaa jookii burcuqqoo jedha jookii burcuqqoo jechuun isa kana yeroo baay'ee agarsiisee yeroo baay'ee inni beekanii iddootiin keenya isa kana qabdii haadhisiiti kamitte inni gartiisumaramani beeytan duraanillee jechuudha itti aansee immoo saanii giloobaalii jedha saanii giloobaalii jechuun saanii hagana guguddatu saanii bareedaa kana jechuudha saaniin kuni qarshii 5,500 beeytanii yeroo baay'ee ilaaltanii jirtanii warra mana kiyyaa faaraawwataa ta'ee yoo jiraattan saaniin kun abbaan 5 qarshii 2,000 asuma allaaraa isiniin jedha hayyee obboleeyyan kiyyaa isa bichaa miti saanii yeroo baay'ee burcuqqoo bishaanii jedha burcuqqoo bishaanii jechuun isii tana kuno takkaatti isii tana fakkaatti burcuqqoo baay'ee furdoo taatedha gatiin burcuqqoo tana habbaa 6 jechuudha qarshii 600 bitamte jechuudha kun wanti saarbisiin tuni rakabooti abbaa gadaa wajjiin ani beekamaan isirra diraddan saarbisiin hin jirtu waan ta'e kun burcuqqoo 6 jira qarshii 600 kabiraan mootu matbashaa jedha matbashaa habbaa tokko jedha matbashaan kun matbashaa saramikiiti akkuma distiin saramikii jiru san matbashaan kunillee matbashaa saramikii matbashaa baay'ee ulfaataa ta'e jechuudha orijinaala qarshii 1,200 bitame matbashaan kun ordinaara baay'ee awwaara qabamatu wanta kan qabu hayyee daawwattoota kenna akkuma itti hubetti jira saanii feermuzii jedha saanii feermuzii tana nama hedduullee bitee jira saanii feermuzii tun beekamtuudha baay'ee isin siqee sin agarsiisa
ساني بيروزي تون ساني بريد دورا ساني بيكام تورا لي من هي كيسة تي تورا كونو كيسية كنا جرتي كيسية كنا جرا ساني تنا دو بيسي سكنا جرا توني تكتو بيسي غبر راتي مجرا شارة تورا ساني بيسي ولا راتي جرتي دورا نكاشي كمان ما في بلمان بيتا تورا أما غرو كمان ما في تبغى فتاتي أحسن تنجي تورا كايتي أنا رمودو يو ساني في الموديس إني نجرا كورامون هيا ده وقت تكينا أتوقع متوقع ساعات نرسي كده ما فيرموزي هبالا ما جرا فيرموزي هبالا ما كنجي جرا فيرموزي كوني فيرموزي يرو جالك أبادف جرا فيديو تتنك أبادف جرا فيرموزي باي يقود ده في أورجينال تايه لا لا مي مبريدو لمان سوال رتا يار كان انا سي تي بيت والله ما شاء الله تبارك الله في رمزي با يي بريده تي لا لا مي ديزايني اد اد قبا جلي سافر رمزي يمكن ني دبي را كدو في ريتو دا اوريجينال لا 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 كان لمان بيت هذا سي تي ربينا لي سي لي كيت جام دي سي لي موتيو كدو اي را تي ارغت سي اتا اس انا في رمزي كل لمان دي جربا يي اوريجينال في رمزي غدا دليرا كارشي كون جهام تم في رمزي sini kita dapat tu tak kena, karena bicara ini orang berada kau dia boleh tin tena, orang ni berat, orang ni kau bicara seperti, esok tanah lama kita tu, esok tu ni mana kita kita tu bekam tu lagi tu orang kat ini sini rasa sahgaru faida ni si kudora, salon ini tetapi berat tak kah tu berat dan fatu, dia orang tu kau tu korat tu fatu sini faham ni, bayar barai dia pun berat tak kah tu kah ni orang tu faham mana. Wagai sih orang jatuh tak kasih ribu saja di, asal beli lagi sih dalam leh aku mudah tinggi jerti sih ni jadi, atau tak kena, khabaran mau tu mas nak sih tak kaji lagi berjuko, jadi berjuko kan? Berjuko tu najah wajib, akademik vitamin jura, kalau insan leh orang fakar ni wajib dia mahu ante, jadi bawa barai dah, lala me desain ni kaba, kena fakar tu sih ni jadi, atau tak kena, jadi bishan dia jura kasih mereka tu kita macam mana? Jadi bishani kasih di betorba, jadi pun di betorba, berjukum bishani tu di bajah, walau rata ni kacau. Kuma tu kopi beri di besar ini akat, akasin, jadi pun kita me, jadi berkamal leh ni kabi kaje tu kamu, kuma mau kabishan triato, sani fair music kabi, sani giloba di kabi boleh tu tena fair music kabi, matu pasha awal original original apa kawan arti yang kaya deh jatte, rakabot ya bagai dah kanan, kabram mau tu you. Mar mandajan tu yang akan ambil tempat itu, mesha mereka kita terbalun dia mesha segar, mesha kualiti kualiti tadi lah, kerja kita dia kita mahu, perlu dibajaham kita mesha risi kan hak kata ni je, ada waktu tak kena, apa mahu tu yo mesha kalesa, adisa barat tu tu jira mesha cuma tu yo mesha kualiti kualiti lah, namun kita cuba berbadan nak kita tani risi nak kerjisa, itu lima ni orang jatuh kalau tiap hari, itu dia ni risi nak kerjisa ada waktu tak kena. Vermuzi yang kunci cura, vermuzi karena kami boleh dia, vermuzi karena kita kunci cura. Isin kami rakan non aja je cura, tika sana, ane keru bisa dapat ni. Karena kasih kuma jahani, boleh dia, kita kuni pun keru. Boleh cura fani, saya jilin karena cara gate yang terdahsyat le, sampai cara sampai kuma jahani kunci cura. Kuni le mau tu saya jisa tika, tapi dia mila alam vermuzi biar apa jurura, warkamar bica sunta ni beramal le ni berakuno. Isin agar sih sesal le. Fermuzi kuni le am maruf tajah cura, fermuzi bayi baru dura dua hari raga lah kuni le tajah cura, fermuzi kuni kasih kuma shani fi ribeshal lah mana soal rati. Suni kasih kuma jaha kuni moto kuma shani ribeshal. Kali boleh tiak kan fi tu fermuzi kuni jawab ranjir tu arraga ro ruf tajah konsa jin yang nak kalah safide. Karena fakta tu dah kau tahu tak iya orang gudah saizi kafir ubar badan karena le tajah cura deh tani orang le kaya tani moto le ruf tajah tuan tajah fermuzi kuni le kuno ini jelas ini jelas. Kebetulan mau tu work, ama macam contoh ni beramal ni dia ni jadi jangan teh pun. Kuno bermuzik kuni le, kerana satu sih kesambaran. Kuni kalau di kanan jira kuno bayi berida kuni le, bermuzik kuni le, kerja mukmushani itu bersani. Kalau di bicara gara-gara mak awam lewat desain undi, toko je cura mesra dua ratus ribu ni jadi jira. Kuno kena fakar sa desain ini selebih bayi beridi. Aja jadi cuba tak cuni dan dia sendiri ni jadi ada waktu ada siapa? Karena ni cakap ni kuni jadi insa orang kaya orang jadi ni ada ni modu biar tu di mana kita. Bunaf
aannan danfisaniif naqachuuf muuqii wanta adda addaatiif feermuzii isin barbaachisedha yaadu. Suni fakkeenyaaf geete kontirool biffee keessaa gizee keessummaan dhufe gizee ayyaanaa gizee adda addaatiif nama fayyada. Kun immoo gizee kamuyyuu kan nama fayyaduu danda'u feermuzii baay'ee bareedduu taatedha. Laalamee xankaarraa feermuzii orjinaala. Keessi feermuzii maal namatti agarsiisa waan hin jettan. Inni kun immoo jechuudha qarshii 1,200 feermuziin kun jechuudha. Tokkochi isaa lamaan isaa walirratti 2,000 meeqa ta'a jechuudha. Walumarratti sassaabbatan waan xiqqoo xiqqoo ta'anillee aannan sassaabbatan immoo hin barbaachisu isiniin jedha daawwattoota keenna. Kana fakkaataa feermuzoonni amma dhufe isiniin jedha daawwattoota keenna. Maan kan tun immoo yoo duraa gabaarraa dhabamtee turte amma garuu dhuftee jirti. Inni dizaayinii isillee qayyabattee dhufte duraan akkanumatti gadi fannifamtee amma kunoo. Haala kanaan daraddaramtii gamanaallee haala kanaan maan kan daraddarama albee yookaan immoo tunillee haala kanaan gadi suuqamti. Kana bifa kanaan dhuftee jirti isiniin jedha daawwattoota keenna. Isiin tun immoo 1,700 dhufte. Kana fakkaataa isiniin jedha daawwattoota keenna ammas isa bichaa miti asitti wanti daraddarame kaartoon hin jiru kun maal inni akkanaan hin jenne. Isa kanallee isin agarsiisaa siinii kana ni beeytanii siinii. Rakkabooti jimlaayitii wajjin bitamtuudha. Warri haarawaasaa kan yaadu har'aayyu sii baradha. Siinii ajaa'ibaa siinii baay'ee bareedduudha. Samoon isillee gabaarraa baddee turte deebite nuu dhufte hirtii baga nagaa dhufte jenneen isii mannee gara manaa finnee jirra. Siiniin tun baay'ee siinii bareedduudha. Rakkabooti jimlaayitii irraa ni deemti. Hattan kanuma irratti illee subitamte ani irra deemti dhiyaata. Mee ilaalama. Bareeddu keessa tana isii. Ni bareeddu abbaa gadaa wajjillee bitamte irra deemti jechuudha. Siinii baay'ee bareedduudha. Keessi akkana jirti. Kunuun asirratti haala kanaan akkana jirti. Siin baay'ee bareeddu. Kanaan jecha isillee deebitee dhuftee jirti. Gatiin si duraan illee ni beeytanii warra duraan hin beekne immoo rakkabootii jimlaayitii ani rakkabootii ifaasa wajjin siin qarshii 4,000 adda siin immoo qarshii 2,000 gurguramti. Kana fakkaata viidiyoon keenya kaadhaa daawwattoota keenyaa sheer laayik sabiskiraayib gochuudhaan jajjabeessuun irraanfatina. Meeshaan haroofti haroofti gizee dhufullee haala kanaan isin beeysa. Meeshaa duraan jirullee gizee namaaf biteetni gara warraatitti yookaan gara maatiitti geessu. Yoo gatiin dabale jiraate yoo hir'ate qannasi jiraate yoo wanta haroofti jiraate haala kanaan isin beeysa. Wajjin deemna isin hin jira daawwattoota keenya ammaa kan xumuree jira. Isin immoo sheer laayik sabiskiraayib gochuudhaan jajjabeessuun irraanfatina isin hin jira. Naga viidiyoo biraati walitti deemu nagaan nu tura. Kadir faamilii fooziyaatu dhayitanii maal ta'uu hin irraanfatina isiniin jedha. Kabiraan mootu maal warra bitachuu barbaadan immoo lakkoofsi bilbila keenyaa warra meeshaa xalabachuu barbaadan lakkoofsi bilbila keenyaa 97 77 69 50 iddoon nu jirru mootu Adaamaa naannoo Keellaa jedhamu jirra. Iddoon dhaloota keenyaallee nama nu gaafatantu jira waan ta'eef Arsii Roobee dhadiidhaadha isiniin jedha. Kana fakkaata daawwattoota keenya meeshaa immoo eessa geessuu dandeetta warroota jettaniif eessumaayyuu ni geessina isiniin jenna. Meeshaa keessan bichaa xalabattanii nu geessaa nuun jettan bakka kamiyyuu isinii geessine maatii keessanti isinii tarakkabuu dandeenya. Inshaallaa rabbi nu haa gargaaru haga dandeenye warroota biyya arabaa jiraatanii dhufii isaanitti dhufanii waa godhachuu hin dandeenye waa godhuuf qarqaaru cinaa dhaabbachuuf qophoofne jirra. Isinillee nu cinaa jiraadhaan illee isin cinaa jirra rabbi nu haa gargaaru. Nagaa nuu ta'a fayyaa nuu ta'a bakka jiraatanitti nageenya rabbi guddaa isin bira haa jiraatu isin jedha daawwattoota keenya. Hangaman waan xumureeraa rabbi nagaa wajjin haa deebisu. Sheer laayik sabiskiraayib gochuudhaan wajjin tura. Assalaamu alaykum.